Nabiin nama dila kana qaba sallallahu alayhi wasallam. Laa tahsabuuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum. Sharrii isinitti hin fakkaatin, khayriidha isinii taate jee gaafa Aishaa san Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Hawaasni keenya, hawaasni muslimaa bakka jiru hundaa duniyarra laafan jabaan namni namni silaa diinillee hin qabu je'ee sodaatu hundi yoggaa jechi kun dhufe caayaa nabii jalatti tokko ta'e. Amma wanni barbaadu qajeello na dhaggeeffadha. Narratti qabdu waan kana. Qaceelloo na dhaggeeffadhaa. Wanni barbaannu amma balaaleeffannaa qilleensarraa, balaaleeffannaa goggoyduu qabatamaan lafa hin jirre san hin barbaannu. Waan qabatamaan lafa jiru barbaanna. Sunnaa nabii jala deemuu, sunnaa nabii hordofuu, Islaama taanee mul'achuu, dubartiin teenya hijaaba mul'atu, hijaabni jibbame sun aljawaabu maa taraa laa maa tasmaa. Deebisaan nuti kenninu waan ijaan mul'atu ta'uu qaba malee waan qilleensarraa ta'uu hin qabu. Assalaamu alaikum. Waa hunda dura Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa har'aa kana bakka amma jirru kanatti waa'ee nabii keenyaa laalchisee Rabbi asii waliin nu qabe, alhamdulillah. Dargaggeessa fi shamarran Dirre Dhawaa warri guyyaa kana haala bareedaa kanaan bakka kana qopheessitan, hawaasni Dirre Dhawaa warri waan kanarraa qooda fudhattan, jazaa gurguddoo Rabbi isin haa kafalu jechuun barbaada. Obboleeyyan Islaamaa, mee oggu takka sagalee sagalee oggu takka sagalee oggu takka sagalee dhaabaame. Wanni walii qabamneef waan guddaadha. Namni walii qabamneef nama guddaadha. Kabajaa nurraa barbaada. Ulfina nurraa barbaada. Gaaddisa isaa bakka maqaa isaatiin walii qabamne tana kabajuu nurraa barbaachisa. Yeroo teenyu xumaaniinaa fi sakiinaan nurra jiraachuudha qaba. Li'annahu wanni waan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiin keenya Rabbi subhaanahu wa ta'ala eega dachii tanatti isa erge, oduma namni isa jaalatuu baay'inaan, osuma namni isa jala deemu jiruu baay'inaan, namoonni tokko tokko ka isa balaaleffatu, ka isa jibbu guyyaa nabiin ergame irraa kaasee ilaa irratti illee numa jira, qajeelloon beekaatu. Haa ta'u, wanni inni godhu takka illee nuun jirtu, jibbannuma saniin du'a malee. Qul muutuu bighayzikum, dallansuu saniin du'a malee wanni nabii godhu takka illee nuun jirtu. Innaa kafeynaaka almustahzi'iin. Warri diinitti hanjamu, warri amantitti hanjamu, gaafa nabiin ergame biyya Makkaa keessa sooreyyii warra Makkaa gurguddaan nama shanii olii jira ka hanjamaan isaanii amantumarratti hanjamaa godhan. Warra kanaa ture. Innaa kafeynaaka je nuu sii gaya jeen Rabbiin du. Fasayakfiikahumullah. Ammallee ilaa qiyaamaan dhaabbattullee maaliif nabiin jibbama? Isaatu kabajamaadha. Isaatu miseensa dila kana. Rakkoo takka malee miseensa dila kana duniyaa gubbatti horaa deemaa horeetis jira. Ilaa har'aa amantiin duniyatti duulu jirtu. Ka namni dhiibulleen duuba hin jirre duniyaa guutuu hulaa dhodhoyti amantii Islaamaati. Biyya duniyaa guutuu yoo lakkooyte amata 20 as deemu keessatti biyya Awurooppaa tana Islaamni walakkaa ta'uu deema jedhan yoo dhugaa feete. Amata 20 as deemu keessatti jechuudha. Magaalaa Osloo keessatti zamana muraasa keessa namni dhalate irra hedduun isaa maqaan isaa Muhammad jedhaniin duuba. Namni nama du'aa, nama reeffa, nama ruuhii hin qabne namni jibbu hin jiru. Dhiira, nama jabaa, nama dhiira nama hundaatu sodaatanu. Jibbannaami sodaadha. Nabiin nama dila kana qaba sallallahu alayhi wa sallam. Laa tahsabuuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum. Sharrii isinitti hin fakkaatin, khayriidha isinii taate jee gaafa Aishaa san Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Hawaasni keenya, hawaasni muslimaa bakka jiru hunda duniyarra laafan jabaan namni namni silaa diinillee hin qabu je'ee sodaatu hundi yoggaa jechi kun dhufe caayaa nabii jalatti tokko ta'e dhufa. Kana khayriin dhufa. Amma wanni barbaadu qaceelloo na dhaggeeffadhaa. Narratti qabdi waan kana. Qaceelloo na dhaggeeffadhaa. Wanni barbaannu amma balaaleeffannaa qilleensarraa, balaaleeffannaa goggoyduu qabatamaan lafa hin jirre san hin barbaannu. Waan qabatamaan lafa jiru barbaanna. Sunnaa nabii jala deemuu, sunnaa nabii hordofuu, Islaama taanee mul'achuu, dubartiin teenya hijaaba mul'atu, hijaabni jibbame sun aljawaabu maa taraa laa maa tasmaa. Deebisaan nuti kenninu waan ijaan mul'atu ta'uu qaba malee waan qilleensarraa ta'uu hin qabu. Waltajjiin tun namni dilli wal ga'e kun irra hedduunsaa ala jira. Yoo dhuga nabi ni jaalattanii? Yoo nabi jaalattan amata 15 odon geenye galma muhaadaraa fidaaka kajuu fidaaka kajuu dirree idarratti nama 2000 ka fuudhu isinirraa barbaada. Kana fidaaka jechuun fidaakaa goggoyduun feenu. Fidaakaa goggoyduun feenu. Addaraasha nama 2000 fuudhu odoo amanni 2015 hin dhufnetti dirree iidaa tanarratti addaraasha nama 2000 fuudhu isinirraa barbaada warri dirree dhawaatu. Maqaansaa Fidaaka Hajuudu. Galma Fidaaka. Maal jettan? Kana namni wanni barbaadu qabatamaadha. Namni kitaaba siiraa, siiraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka naannoo Oromiyaatti labsinee jirrutti uswatun lil aalamiin kitaabni ji'u siiraan baatii sadeen as deemtu tana keessatti biyya hundatti akka qara'amu. Maal jettan? Hijaabni 50,000 haarawni dirree dhawaa keessatti akka uffatamu. Hijaaba tokko nama tokkoof waan jiru. Nama waan bitatullee hin qabne. Hijaaba tokko nama tokkoof. Waan jiruun baatii sadeen as deemu keessatti namni 50,000 hijaaba haarawa uffatuu qaban. Fidaa kaantu yoo dhugaa taate akkasi. Qabatamaan lafa gabbuusuu qaba. Waan isaan jibban san budaan haa ijji gubatu. Budaa haa garaan gubatu. Lafa gabbuufnee agarsiisuu qabna. Haasawa afaanii osoo hin taane. Yoo dhiirti jiraate nama 300 baatii takkaaf nama 300 dhiiraa fi dubartii jidduu baatii takkaaf kitaaba uswatun lil aalamiin ji'u ani barsiisuuf qophiidha. Nama galmaawee guyyaa tokko qaraatirraan hafne baatii takkaaf nama 300 barbaada. Fidaakaa goggoyduun feenu. Fidaakaa goggoyduun feenu. Fidaakaa jiituu barbaada. Sheekh Abraahimii fi warri dhimma Islaamaa kaas jiruu fi dargaggeeyyiin dirre dhawaatii fi shamarran nama 300 kitaaba uswatun lil aalamiin jiru baatii takkaaf jiddugala dirre dhawatti bakka gootanii guyyaa gootanii qaariyaa baafadhee qaraasisuuf qophiidha. Hin feenu fidaa ka goggoyduu. Fidaa ka goggoyduu hin feenu. Fidaa ka qabatamtuu lafarraa feenu. Islaama taanee mul'atu, Islaama taanee deebisaa kennu, hujii Islaamaa hojjennee mul'achuu, waa'ee Nabi Muhammad dhaadheessuu baatii sadiif halkanii guyyaa kaaddan dhaabbanne minbara khutubaa muhaadaraa baatii Waraqaalee baraarii facaasuudhaan seenaa Nabi Muhammad ufiifuu beekuu qabna. Nama biroo dura nuutu beekuu qaba.